فداك يا تاني. محمد رسول الله أشرف العرب والعجم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya, ummata gaggaarii, insha Allah yuutuubiin kun yuutuubii dhiyootti banamteedha. Isinis akka nu gargaartan, subscribe nu gochaa maatii akka nuuf taatan, like nu gochaa akka nu jajjabistan, share nuuf gochaa ummata biraan akka nuuf geessan abdiin qaba. Insha Allah na duukaa tura. Bismillah, har'a wanti irraa dubbadhu sagantaa tokko qofa. Rabbiin سبحانه وتعالى ilma namaa gaafa uumee akka isaan isa gabbaraniif uume. Isa booddee immoo erga uume akkasumatti gadi isaan hin dhiifne. Hadiisa tokko keessatti, hadiisa alqudsi keessatti, "يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته." Yaa garboottan kiyya, hundi keessan jal'atoodha naman isa qajeelche malee. Hundi keessan iyyuu jal'atoodha naman isa qajeelche malee. Hundi keessan iyyuu immoo qullaadha naman isa uffise malee. Hundi keessan iyyuu immoo wallaaloodha naman isa barsiise malee nuun jedha. Kanaaf iyyuu insha Allah Rabbiin سبحانه وتعالى "يا بني آدم، أنت تريد وأنا أريد." Atis hin feetaa, anis nan fedhaa. "فإذا سلمت لي ما أريد." Wantan barbaade gaafa ati naaf laatte, "كفيتك ما تريد." Wanta ati barbaadde immoo an siif gahaadha. وإذا فإذا سلمتني ما أريد كفيتك ما تريد، وإذا لم تسلم لي فيما أريد. Gaafa ati wantan barbaadu naaf kennuu irraa doqnoomte immoo, "أتعبتك فيما تريد." Wanta ati barbaaddu keessatti cinqii sitti buusaa. "ثم لا يكون إلا ما أريد." Booda gaafa sanaati wantan fedhe malee waan tokkoyyuu ta'uu hin danda'u nuun jedha. Kanaaf iyyuu obboleewwan keenya, insha Allah karaa diinii keessatti, karaa islaamummaa keessatti wal jajjabeessuun nurraa eegama, wal jajjabeessuun nurratti dirqama ta'a. Ammas Rabbiin سبحانه وتعالى "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Rabbiin isiniif waan laafaa tahe, wanta isin dandeessan isiniif barbaada malee, "ولا يريد بكم العسر." Akka isin rakkattan yookaayyuu akka isin of jaallattan isin irratti hin barbaadu. Diinii jechuun amantii jireenyi namaa ittiin tolu malee amantii jireenyi namaa ittiin badu miti. Ammas kan ittiin gammadanii jiraatan malee kan ittiin badan miti. Diinii jechuun amantii silaa yoo qabatan, amma hanga har'aatti dargaggeessa araadaa jedhamu jira, dargaggeessa diiniif gaduuf qabeen immoo jaarsa jedhamutu jira. Garuu diiniin araadaa nama godha malee jaarsa nama hin godhu. Insha Allah obboleewwan keenya, wal jajjabeessuun irratti dirqama ta'an, jajjabeessaa isiniin jedha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت تريد وأنا أريد، فإذا سلمت لي فيما أريد كفيتك ما تريد، وإن لم تسلم لي فيما أريد أتعبتك فيما تريد، ثم لا يكون إلا ما أريد. ياتي كنكو فداك يا تاني. الصلاة